Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo, akkam jirtu? Nagaa nageenya badhaadhaa isiniin jedha. Uffata aadaa Walloo uffadhee dhufee as keessa of argee innaan ana Fatihaadha moo Fatihaa miti ofiin jedhaara, baay'ee nama bareechisee jechuudha. Akkasuma immoo waa'ee Walloo dubbachuuf dhufee, waa'ee uummata Walloo haasa'uuf dhufee, viidiyoo kana hamma dhumaa na dhageeffadha. Dhaamsa kiyya kana immoo share share waliif godhaa isiniin jedha. Ammaan akka dubbachuu barbaade, har'a waa'ee uummata Walloo namni baay'een, Oromoon baay'ee yeroo baay'ee hin haasofnu. Waa'ee keenya qofa haasofna, waa'ee gara keenya qofa. Waa'ee uummata Walloo immoo yeroo baay'ee hin dubbannu jechuu barbaadeeti. Maaliif hin dubbanne? Maaf isaan hin deeggarre? Isaan nu malee eenyuun qabanii? Nullee isaan malee eenyuun qabnaa? Kana hin irraanfanne moo akkamii isiniin jechuu barbaada. Uummata Oromoo koo, warra waa'ee dhaabbilee siyaasaa, akkasuma immoo mootummaa naannoo Oromiyaa, akkasuma immoo Abiy Ahmed, dhaamsa kiyya kan akkanaa geessitan, share akkanaa gootan barbaada. Maal isiniin jechuu barbaada seetan? Uummata Oromoo Walloo, warri dhaabbilee siyaasaa, maaf cal'istanii ilaaltan? Maaf hin dubbanneef? Maaf sagalee hin taaneef? Akkasuma Oromoo hundi keessanuu maaf sagalee hin taaneef? Maaf cal'isnee ilaallaa? Yeroo isaan dhuman maaf cal'isnaa? Uummata Walloo jechuun uummata Amaara keessa taa'ee, naafxanyaa keessa taa'ee, afaan kiyyaaf kan kee dubbatu, afaan Oromoo isaan haasa'u. Sababbi isaan du'aaranillee sababbi afaan Oromoo haasa'an, sababbi faajjii Oromoo mul'isan, sababbi hafuura Oromoo qaban dhumaaran malee, usuu nuti Amaara jedhani wayim immoo usuu nuti naafxanyaa ofiin jedhani har'a dhuman. Kanaafuu maaliif uummata Walloo bira hin dhaabbanne? Maaliif waa'ee waan uummata Walloo, ijoollummaa Oromoo FB gubbaa jirtanuu, maaf share hin goone? Maaf hin dubbanneef? Maaf sagalee hin taaneef? Maaf cadhifna? Maaf walii humna hin taane? Isaan nu bira dhaabbataa jiran, nu hoo maaf isaan bira hin dhaabbanne? Hammoo tanaallee du'uun, duuti, ajjeechaan isaa irraa hin dhaabbanne. Kanammoo Abiyyi maaf loltoota isaa, deeggartoota isaa ergee fi waan kana irraan dhaabsisne? Wayim immoo maaf dhaqee hin ilaalle? Maal keessa jira uummanni Walloo, Oromoo maal jettanii hin laalle? Warri biyya keessa jirtanillee, warri waa'ee siyaasaa beektanillee, hayyuunillee, beekaanillee, akkasuma immoo mootummaan naannoo Oromiyaa kanarra baay'ee waa hojjetaa jiru natti fakkaatu. Warri waa'ee siyaasaa beekna jettanillee, hayyuunillee, waa'ee uummata Walloo irra callistanii jirtanii, maaf hin dubbanne? Maaf sagalee hin taaneef isiniin jedhaara. Akkasuma itti aansee immoo warri FB gubbaa jirtanuu maaf hin dubbanne? Warra Wallooti maaf hin haasofne? Usu waa'ee ganda keetii taate, usu waa'ee ganda kiyyaa taate hin haasofta, usu nama wayii maqaa balleessisiin jedhanii hin haasofta, hin dubbatta. Waa uummata Walloo ka du'aa jiru, ka dhumaa jiru, ka ajjeesaa jiran, gizee maraa akka du'etti, gizee maraa waanuma hamaa dhagaa jirra. Kana irra maa cadhistanii? Oromoo miti moo Walloo? Maaliif cadhistanii isiniin jechuu barbaada. Ani immoo uummata Walloo baay'ee baay'ee ajaa'ibsiifadha. Maaliif akka ajaa'ibsiisadhu beektanii? Uummata diina keessa taa'ee, uummata Amaaraa keessa taa'ee, Amaaraan lolu, an Amaaraa miti jedhee, an Oromoo jedhee falmatu. Oromoo kamii hunda caalaayyuu wanti adda isaan godhu, uummata Amaara keessa taa'anii, naafxanyaa keessa taa'anii, uummata qomceesan keessa taa'anii, an Oromoo jedhanii faajjii teenya nu mul'isuu malee, afaan keenya nu dubbachuu malee, homaa wanta isaan balleessan hin jiru. Badiin biraallee, badii irra du'aaraniif illee, waanuma Oromoo ta'aniif, waanuma waa Oromoo mul'isaniif, kanuma malee waan biraatii miti. Kanaafuu waan kana maa hin ilaalle? Warri nu waan Oromoo haasofna jettan marti keessanuu jechuudha, maruma walii isin qabaa jira. Warra tokko tokko jiran garuu, tokko tokko alallee, tokko tokko immoo ka irra baay'een kennaa waa uummata Walloo hin haasofnu, hin dubbannu. Maaf cadhisna? Maaf isaan hin gargaarre? Isaanillee nu malee maal qabanii? Nullee isaan malee maal qabna? Kanaafuu gargaaruu qabna. Waa uummata Walloo irratti hin callisinaa, dubbadhaa isin jechuu barbaada. Oromoo koo, ani nama tokkollee jeequu wayim immoo qeequu barbaadee sun taane, maaf waa'ee uummata Walloo irratti hin dubbanne, maaf hin haasofne jechuu barbaada. Tanuma taan dubbachuu barbaadu. Oromoo koo, galatoomaa. Yoo balleesse dhiifama naa godhaa siin jedha. Kanaaf uummata Walloo bira haa dhaabbannu, haa deeggarru, humna haa taanuu fi sagalee haa taanuu fi isiniin jedha. Galatoomaa.